Si maraachi yoo irraa of eegde malee haqaan si hima laal. Manni kun yoo ati dhiifte malee abadan si dhiisan, abadan si dhiisan. Namni ummata kana bira darbu Oromoo keessa namni an beeku namuma lama akkas maqaa isaanii dha'uun barbaadu, namuma lama, namni lamaa sadii suni irraa kaasee arraba laala biyyee nyaachisa, sana booda nam tokko hin dubbatu. Nam tokko. Hin beeka, nama ati godha. Beekee jira, hin beeka. Ati ammoo dandeettii akkasii arrabsuudhaan qabdu. Amma anis dandeettii akkasii hin qabu. Atis dandeettii akkasii qabdu. Carraan jiru dhiisuudhuma uummata kana akka barbaade yoo si godhanni homaa wanni godhu jiru. Ati ammoo ilmoo Islaamaatti namni waan ati hin qabne maqaatti balleesse, si arrabse, si hamate, kumarraa zambii ati qabdu dhiqa. Bu'aa si qaba. Zambii ati qabdu waan sitti godheef waan sitti hojjete immoo guyyaa Qiyaamaadhaa qabatee dhufa Rabbi biratti. Gaafa sanillee rakkina guyyaa Qiyaamaa si mudatu khayruu fi irraa fuudhanii sii kennan. Uummanni as gubbaa jiru kun uummata laafaan siin. Uummata badiinsa namni tokko ka badiinsaa osoo fuudhanii bishaan baharii guddaa addunyaa kana keessa keette, badiinsaa hundi bishaan baharii kana waliin gahu badiinsaanii. Jechi isaanii tokko qofti, commentii isaanii tokko qofti osoo bishaan baharii darbanii bishaan baharii waliin gahuu danda'a. Maaf akkas, maaf akkana goote, maaf akkas hin jette yoo jette rakkisaadha. Fakkeenyaaf namoota akka addunyaatti beekamtii qaban, akka biyyaatti illee beekamtii qaban yoo faana deemte, nama waan isaanii jedhu duuba deemanii wajjin haasa'anii jiru. Anammoo osoo abbaan barbaadu waan barbaadan na godhe, wallaahi laazim maaf akkas na gootanii guyyaa takka gaafadhe illee beeku, gaafachuu illee hin barbaadu. Nama hiriyoota kiyya ka walitti dhufeenya qabnu qofaa yoo isaa waan kiyya waan hin taane dubbatan qofan gaafachuu danda'a malee nama kaan, nama hojii nyaatu, nama na beeku, nama akkasii yoo ta'e alatti nama biraa faana naasa yoo jette miidhamaan si. Miidiyaa kana gubbatti an nama sadii, afur, shan maqaa si yaamuu danda'a. Warri miidiyaadhaa, warri commentii qofa maraachee as gubbaadhaa galchi. Ka gaafa Facebookii maraatan, ka gaafa YouTubeiidhaa maraatan, ka gaafa TikTokiidhaa maraatan nama sadii, afur, shantu jiru amma miidiyaa kana gubbaallee hin jirre. Kanaaf akkasii beeki, baay'isee yaa shambaa jedhii, fataa jedhii, zanaa jedhatti. Yaa bari maal akka ta'e beekta? Namni tokko, ilmi namaa kan wanta tokko sirra haasa'uu danda'u gaafa ati gabbaatee hawaasa keetti, saba keetti wanta tokko himatte, kanan ta'e jettee gaafa ati rakkoo kan kee himatte, namni sun si jalaa fudhateetiin waan ati haasofte san si dubbachuu mirga qaba. Garuu ammoo wanta hundaa miti kan miidiyaa kanarratti haasa'amu. Tokkoffaa amantaa Musliimaallee nuuf hin eeyyamu. Lammaffaallee safuu beeknaa nuti Oromoon. Haa ta'u malee akkasitti osoo maaltu uumame, nuti Oromoo duniyaa jiru hundatu nu jaalataa, nu kabajaa. Saniifuu nuti waan argine asirratti miidiyaa kanarra ni dhiyeessinu. Ani wanni asirratti haasa'u dhimma ilmaan kiyyaa qofa. Innis maali? Yaa biyya baqaa keessatti ilmaan afur guddisuun baay'ee tokko ulfaata. Aarsaa ilmoodhaan kafalamu ni kafala jedheeti wanni ani miidiyaa kanarra jira. Dooma asirra harkadhu ilmaan kiyya guddifadha. Silaa osoo qabeenya wayii qabaadhe anuu nama miidiyaa kanarra taa'u miti, sa'aatii iyyuu hin qabu. Laakiin ani wanni isaan jedhe, suuraa ilmoo kan kootii hin fayyadaminaa miidiyaa garaagaraa olii gadi ooftanii. Shiraarii du'aarra ammallee immoo shigochaarra YouTubeiirrallee jechuudha. Ijoollee Baaleetti balaa Rabbiin habuusu, ijoolleen Baalee baalageedha. Silaayyuu nuti osoo sitti himnu ijoollee Baaleetti heerumte, ani eessa ta'eyyuu biyya kiyya namni beeku hin jiru beek. Mee ijoollee Baaleetti Rabbiin maaliif balaa buusa? Xiqqoo anaaf abbaa warraa kiyyaatiin jaaladhaan yeroo isaan akkas jedhan. Isaaniif nama badaa ta'uu danda'a. Anaafuu nama badaa ta'uu danda'a. Meef ilma namaati, garuu ammoo abbaa warraa kiyyaa ilmaan kiyyaaf qaaliidha. Ani jechuun natti hin tolu wanni isaan miidiyaa kanarra oofaa jiran, waan ragaalee anarraa hin fudhanne tokkodha. Eda ani guyyaa 15 miidiyaarra hin jiru, edan seenee uummata kaanii ibsee jira. Kan hin beekneef beektee, yaa ni beektaa, ati nama miidiyaati, nama baay'ee keessaan si cinqa. Beektee imo, Telegrama, WhatsAppii, ammoo inboxii messageii namaaf deebisuu danda'u. Beektee namni baay'een jaalladha. Saniifuu suuraalee keenyatti yuutuubiillee tiktaakiin dubbisatina jechuu barbaadeeti. Kanarratti ammoo uummanni uma argu haasaa yoo jiru. Yaa. Gaafa hangabbahee rakkoon akkasii na mudate gaafa isin isuu kanarraa haasoftu sun malee waan qabu. Sanarratti ammoo sun jireenya koo dhuunfaadha. Gamoorraa anaa waliin jiraate gargar bahee manni misoomni Fuullee haadha abbaa kan Oromootu jira. Eessitu jira. Keessitu jira. Saniifi akka buna kisiisa keessa bu'ee jireenya namaa keessan seenuu walumaa galatti hundi keessanii እንደዚህ አይነት ነገር ነው እና ተቀመጥ። Ta'an qoy an kan naan galle an dhugaa dubbachuudhaaf illee keessaa illee si barreesse ture yaa waliin haasofne jechuun maal gubbaa dhaabatanii waan akkanaa kana haasan yaadni isaanii maali nama akka jechuun gaa an karoora uummata kanaa hin beeka sirriitti beekna beekta uummata miidiyaa kanaa isaan ka barbaadani keessattuu yeroo boqonnaadhaa sirriitti raahessuu barbaadani. Taa'anii taaptaa godhanii yookaan si deeggaranii amma isaan bar yoo nama si deeggaru dhabani si deeggaran beektaa haati amma namni si deeggaru hin jirre amma nam tokko isaan dursee yoo si deeggare faallaa nama si deeggaree ta'an. Yoo namni faallaa kan kee deemu ammoo nama san faallaa dhaqan. Isaan girrigirrimaa fi zaahamaa godhanii gidduu kana taaptaap tokkiliinkii kana baratanii harkiin dhukkubaa zanaa fataa jechuu barbaadan malee yaadni isaanii bare dhibba addaa yookaan mallaqa isaanii hin saamne isaan kadhattee waan addaa isaan hin rakkisne mana isaanii hin ooltu nyaata isaanii hin nyaattu isaan girrigirri mazaa hamaa barbaadan malee bare tarii waa'ee jireenya keetii isaanii miti nutiyyuu hin beeku. Wanni ati nuti illee himte isaanitti illee hin jiru. Kun dhimma jireenya dhuunfaa keetii. Bar isaan si aarsanii yoo ati abbaa manaa kee faana illee wal dhabbii hin qabaanne akka ati wal dhabduuf. Fakkeenyaaf abbaan manaa tokko tokko jechoota taasisu dhaabbatee si wal dhabuu danda'a. Jechoota ati gosoota isaaniif deebii deebisee umuruu dandeessa. Kuma xiqqoodhaan waliin bu'uu dandeessa. Gaafa kana aartee ati isaanillee waliin bu'uu dandeessa. Uummanni miidiyaadhaa kuni uummata akkasitti wannaa jedhan waan hin taaneef ati of eeggannoo. Amma maal naan jedhan beektaa amma aniifati maal haasa'uuf jira. Siif dhugaadhaaf armitti uummanni cinqamee jira amma dhaga'utti jedha. Siif nutti bifannaa cinqamnee jira. Ofi wanti an bar anillee uummanni kun shak an bar ila maali beektaa? Jarri qabsaa'ota hidhaa jiran beektaa nadda walanii jar waan mootummaan ni ajjeese jedhanii dhugaadha moo sobanaan jedhan nadda walanii. Lakki sobaan jedhan kan biraas na bilbila abu maal dhagahaa jirra Jawaariin ajjeesanii ammas lakki sobaan jedhan ammas na bilbilan. Nam lama nam sadi gaafa ta'u maal ta'a beektaa takkiin na keessa uumamaa jechuudha. Haga dhaqee ijaan akkaan laalutti malee na dogongorsiisee jechuudha. Sigalee shakkii biraa keessa galche jechuudha. Kunuunsi bara maaliif akka ta'e beektaa? Nuti suuraa isaan boosatu suuraalee. Ammallee ijoolleen yeroo baay'ee isaa waliin hin argamtu. Anillee suuraa garaagaraa irratti kun ammoo dirqamaa miti akka ilmi namaa waliin jiraatee dhiisuu rabbiin suuraalee garaagaraa maxxansuudhaan dirqama hin barbaachisu. Akkasuma ammoo kun akkuma jaarsaaf jaartiin asirra miidiyaa kanarra ta'anii geemii taphatanii maalii viidiyoo barbaadanii waan akkasii barbaadanii waan akkasii kunneen amala garaagaraa qabanii haala jireenya isaa dhuunfaa keessatti. Yaa uummanni keenya akkasii barbaadu. Taa'e baaba. Waa akkatti an si himu ajandaa sirratti deemu kana qabbaneessullee keessuma mataa keetti sana na biraan eegin. Ajandaa waa'ee kan keetiin deemamu ka qabbaneessullee ka oomisullee harkan kee jira. Amantus baattus. Ani guyyaa meeqa ajandaa na godhatanii an callisee naan achumaan badan. Wallaahi laazim maqaa si himame keessattuu Feesbuuk irratti. Dhufanii na tuqan. Mucaan tokko harmee kiyya rafu. Biyya jiraata. Ani mucaa san yoo arge qaamaan hin dhiisu. Yoo arge qaamaan hin dhiisu. Ammas taanaan jechuudha. Garuu deebii takka hin deebisnee miidiyaa irratti. Maaliif osoo an dhufee deebii kennee fi namticha kun maal barbaada? Gabaa barbaada. Warri gidduu kana deemullee ta'e jechuu barbaada. Kanaafuu ajandaan oomishullee harka kan kee jira. Sana immoo siitu ilaallata. Kanaafuu.